السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسنينيرا إلمان أورمو بكجر تمرا بغانا جراتن كبياتيف كبيالالي كان أورمو ما في أورم تتين اتداغ همتو دينا وجينين هاسو دينا يو كان بيتاما غوبانا ولين ساسا انجرو إسامتي كايتي كان مالك أورمون تاتي أورمان سنتي لقاهمتي أدي بلسما أورمو مالك تاتي مالي فكديم توبة تقفو جنين هاسا عجرة جالن يوكان أبلوون يوكان أبوتي هادولي دائما بكجر تمران كسغليكي يدقيتن أكولي دبرسيتن شير قوتن شير كان هدون غافد وغرو أمانين غافد kanaaf kabajaan isin gaafadha. Salaamtaan kiyya qilleensaa fi gaara baddaa fi lageen qaxxaamuree isin haadha qabu bakka isin jirtan maratti. Waan biraatii fi miti. Waa'ee amma sooshaal miidiyaa irra deemu kan irraa haasa'amu. Dura irraa haasa'amuun garaa nu nyaatu. dhagahulleen garaa nu nyaatu maaliifi akka seeraa fi heerrii fi naamusni waraanaa jiru siigalaa hoogganaa fi hoogganamaan jidduu isaanii ajajni yookaan hiriiroon gaarii jirtu isin garsiisa sunin jala murree eenyu baasee maaliif baasee sunin isa jirti eenyu baasee maaliif baasee maaliif barbaachise sun isa jirti wani bu'aan inni irraa argatuuf badii inni irraa argatu sun isa jirti nun laalchisu garuu galata rabbii wani rabbiin galata galfannu hoogganaanis akka hoogganatti haasa'e hoogganamaanis akka hooggansa isaa oliisan kabajee gaafii gaafatan deebisee naamusaan bakka silaa dhufuu qabdeedhaan okkee dhufuu isaasan qofa maaliifi manni hooggansa hin qabne badii heddummaata bakka hooggansi hin jiraannetti badittu heddummaata kanaaf akka addi bilisummaa Oromoo yookaan waraanni adda bilisummaa Oromoo waraana naamusa qabeessa kabajaa beeku ta'e kanarratti argitanii beekutis dandahuu qabdan ummanni keenya maaliif namni yoo naamusa hin qabaanne maaliif naan jedhanii maaliif akkas ta'ee maaliif kana ta'ee jedha haasawa hoogganaa caqasee miseensi akka ati godhinaan jette hayyee tole hin godhaa jedhe sun kabajaadha jala sarartanii beekuudha namni caasaa hin qabne yookaan qajeelfama hin qabne sinigala nama dhagahuuf nama dhageettii qabu miti kuni ammoo nama dhagahu qabu nama dhagahu beeku kan eenyuun hoogganamaa maaliifin hoogganamaa beeku ta'uu isaa naamusa sanirraa bartan naamusa waraana adda bilisummaa Oromoo saniin beeka ololtuu diinaa sigala ololtuu diinaa fakkeessituun ammoo kana fuutee walitti ka'anii wal nyaatanii dalagaa keessan gaa dalagaa biraan qabdanii hujii keessan oofadhaa isin yookaan itti milkooytan yookaan itti hongoytan nu ololtuudhaaf bakka hin kenninu isinii galee ololtuudhaaf bakka takka hin kenninu qaama gadi bayanii harka aabaa'uun kennatte akkana wal godhu jirti mee ummatuma isaan wallaggarraa dhiheessanii ummatu kun warri kun waraana adda bilisummaa Oromoo isaan jedhan diqqollee hin saalfatan diqqishollee maaliif nama saalfii beekuttuu waa saalfata ummata miskiina walitti qabanii katakkaa bakka waraanni jiruu hin beekne qotee bulaa fayyaaleyyii walitti qabanii qawwee bintoo fi dhoombir eenyu lolii nuti rebeeta akaakayyuu kiyya abbaan kiyyaa okilaashii dhaqqabe dhoombiri fi qawwee hin jirre walitti guuranii
ABO'tti harka kennate jechuun waan hin fakkaanne. Waan silaa diqqoo fakkaatu osoo fakkeessitanii gaariidha. Akka bara darbee tokko wiikii itti keettanii ABO'tti rasta dhufe jettan. Warra yoo akkana qaban artifishaaliin irraa buusanillee osoo diqqoo gootanii hin bareeda. Kanaaf dalagaa isin hojii keessan itti bayin argattan garuu ABO'n waan kanaan sodaachisanii miti. Ummanni Oromoo ammoo bakka isin arda Oromoon gowwoomsina jettan waan qaata bira dabre laal. Ummanni qaata gubatee maalummaa keessan bare. Ummata kaleessa harka qullaa Maqaletti galchettu arda balfirmaata tokko dhabee gaaraa lolaa jira. Kan arda deebitanii kuni harka kennate kuni akkas eenyu harka kennachiistanii beektan ka waraanni keessan kumaatamaan kalakkaawum guyyaa takkitti isinirraa booji'an eenyu harka kennisiistan moo waraana isinirraa deemee waraanatti dabalamu kana sobuuf silaa nama biraan sobdanii qeerroof qarree hin sobdan sun jala murtanii beekut isinirra jiraata. Moo waraana ifirraa deemee gara biratti harka kennatu kana akka inni harkan kennenne kunoo harka nu kennata harkan kennetinaa jechuudha. Namni eenyu isinitti harka kennata. Billaa aliik waan argitaniin haasa'inaa. Waanuma fakkaanne hin dubbatinaa. Isinii galee namni waan haasa'uuf waan deemuuf waan irraa deemu beekutti isarra jiraata. Yeroo haasoftan ammoo maalirraa akka haasoftan beekaa. Ka Oromiyaan gara maraa iddisanii qabsiisanii shidu jiran kana isin amma waraana harka kennatiin eenyu gowwoomsitan mee. Goobantoonni biyya alaa jirtu kana faa dhugaa sayanii kunoon argitanii jedhanii nama garsiisan. Maal nama garsiisan? Waraana ABO dhiisii takkaa bakka ABO'n dhaabateen dhaabbanne uummata miskiina walii qabanii kunooti harka kennate nama dhibbaaf hagana harka kennate. Dura waan takkan isinii dhaama. Ilmaan Oromoo keessattuu ilmaan Arsii naannawa Hadaabbaa fi Gadab jirtan Mustafaa Tulluu yoo isin hagan irraa murreessinuu namaa miti. Konkaa ilmaan isaa wal fara nyaachisaa achi taa'ee kijibu kanneen. Isinii galee tanniin kijibdu asii gadi baatee ABO'n akkas taatee mitiriskii tanniin durii magaalaa maal akka dalaydan naangalu gaafa garii dalagaan keessan maal akka ta'e silaa lubbuu gadi ba'ee kophaan deemu bakka inni jiru baanziina maa ittiin gubne yeroo kaan ani islaama jedhee booya kijiba yeroo islaama fixan islaamummaan ittiin dhagahamtu. Silaa osoo mataa irraa murtanii reefeesaa akkana rarraastanii nama san silaa waan an jedhu nan beeka. Ballo inni nuuf Finfinnee gadi hin bayu. Warra diqqolleen saalfanne dhiiga ilmaan Oromoo ittiin dhagahamneeti. Kanaaf waan biraatii fi miti wannan seeneef wama dikkichuu san dabarfachuudhaaf galata isaa alhamdulillah amalee irra deebi'ee alhamdulillah akka waraanni keenya naamusa qabu arguu keessaniif akka wal jalaa dhaga'u arguu keessaniif sanuu gammachuudhaan dirqama isaa fudhataa ajajnis gammachuudhaan haasawa mi'aawaa damma fakkaatu haasa'ee dirqama itti kenne innis akkasumatti damma san fudhatee dirqama kiyya hin bayadha jedhee fudhate. Isinii galee osoo naamusa dhablee ta'e maaltu kana na godhe akkami kana na jechisiise jechuu danda'a laalli. Mee waraanni akka naamusa qabu argitanii sanummaan uggabisin gootee isin haa dandeettu wal jalaa dhaga'uun. Ka ammoo sagalee baase maaliif akka deemu eessaa akka deemu
ganaa qorannee irra geenna homaa rakkinni hin jiru garuu naamusuma waraanaa santu na gammachiisi waan biraatiif hin seenne na dhukkubaarra sagaleen tiyyaa qajeelan jirtu qofattu na qabe onni an seeneef hagatti naamusa waraana keennaa dhageessan gammachuudhaan meena dhukkubulee yaada kana dabarfadhaaf usus waraana naamusa hin qabne ta'uu argitanii silaa waan biraa'eedha har'a garuu waraanni naamusa qabaachuu isaa kabajaa hoogganaa walii qabaachuu miseensi hooggana isaatiif kabajaa qabaachuu hoogganni miseensi isaatiif kabajaa qabaachuun alhamdulillah akka pipi olii ajajni kennamu adda gadi ka dalagamu ka biraati sinii galee olii waan birattu itti kennama gadi kana ammoo waan biraa dalagan dalagaa pipi beektanii deemaa ganda qoradhaa yoo jedhan daakuu hatan waan biraa yoo dhaban daakuu dubartii faa harkaan tuquttu isaanii guddaadha naamusa dhabuu keessaa mana ummata isaan ummatuma hin hoogganna jedhanii san mana gubanii irra dhiichisan gaafa ani biyya tokko hoogganu yoo an ummata magaalaa sanii yookaan ganda sanii an gube mee eenyuun hooggana lafa goyduu hooggana dalagaa pipi ummata ifii hoogganu ummata ifii bulcheedhu drooniidhaan tumaa xiyyaaraan tumaa mana irratti gubaa dubartii gudeedaa maatii kudhaniin digdamaan walitti qabee rashanaa waraana akkasiisan ka naamusa dhablee sanirraa maan haasofne naamusa tokko dhabuudhaan namni bar biyya bulchu ummata kana walitti qabee ummata gorfatee ummata haasofsiisee jaalala agarsiisuu qaba waa bulchuudhaaf sinii galee jaalala ummata agarsiisuudhaan ummata bulchan malee dubartii gudeedaa mana hataa manguddoo hidhaa sinii galaa kaan mana hidhaatti waan walii hidhu dhabee bakka itti hidhu dhabee biyyuma Itoophiyaa keessatti malee biyya tam argine doktorri maaliif dawaa kennitaaf hidhamu biyyuma Itoophiyaa malee biyya tam keessa argine maaliif hidhamaa gaafatte ebelu obboleessa keetiif biyya nama hiitu sinii galee biyyuma Itoophiyaa malee kam argine ka jaajiin yookaan abbaan seeraa nama gadhiisee deemi badiin qabdu jedhee ammoo poolisiin karaa dhaabatee hidhu bara ebelu gadhiisanii isaan biraa dhageette ammallee ebeluun hidhame isaan biraa dhageette warra gurraafi ijaan waan godhu waliin hordofne ilmi namaa ijaan laala waan godhu gurraan dhagaya waan godhu galmeef kaayata waan dalagu sinii galee biyya Itoophiyaa malee ka balbalatan irraa bananii balbalatan itti deebisan mana hidhaa ka maaliif namni hidhamee na hidhanii maaliif si hidhan si himanii lakkii wannaa himan hin jiru hidhame bahe silaa akkas haa ta'u feetanii waraanni moo ummata saamee haa dhiichisuu feetan ka beeku haa baratu kan beeyne haa baratu ka beeku innuu beeka seeraaf heera naamusa waraanaa eeggatanii dalagaa isaanii geegessuun kabajaadha kabajaa san quudhaaf jaalmaaroo selantaa qilleensattiin kennaafi jaala kiyya kaanileen jaalmoorillee qilleensarrattiin kennaafi jaalan kiyya mara kabajaa san beeytanii wal kabajanii waliin hoogganamuu wal dhagahuun maasha Allah iji hamtuun isinin argin adawwiin isinin argin if dura malee if duubaa miti hattuu moortuu kijibduu gantuu goobana ifirraa ololigaa insaalfatullee kun ganama gadi bahee
nama dhibba meeqatu harka kennate nama akkasiisantu harka kennate nama akkasiisantu harka kennate qixxaa ilmaan isaa wal fara mootummaa kadhata taaksii namarraa kutan nyaatti bar gadi bee ilmaan isaatiin dalagatu achi taa'ee ilmaaniin kadhaa guddisaa mootummaa jedhee mootummaa harkadha wal fara fuudhistaan biiranii waan biyyanatti nama hubna hin qabne nama dadhabaa nama yatiima siigala waan sadaqaa ilmaan miskiinatti waajibaattu ilmaan isaa nyaatti ilmaan miskiinaati qophoyti ilmaan haati dhukkubdu abbaan dhukkubu ka dalaguun dandeenye ka abbaan irraa du'e ka abbaan irraa inni achirra taa'ee areeda galaa godhee maashaallah jedhaa bismillah jedhaa osoo bismillah maashaallah waa irraa beekte akkana taata hattu kanaaf egaa mee waan inni argatu laalla haa olola oofaaf kijibdoonni haa oofani ka biraatii miti sun diqqaadha ka birallee yoo barbaadan haa fidani uma feetan fidaame jaalalaaf kabajaaf naamusa waraanni qabu isin hin qabdan hattuun isin ka dubartii gudeedu isin ka maanguddoo rakkisu isin ka nama hidha guuree akka waan hidhaan amansiistan godhu isin sinigala naamusa dhabdanii waan takka seeran qabne heeran qabne isin warra mootummaa ittanii jala yaataniif ka harka dhooftan kanaaf ummata kiyya bal'aa isin jaaladhaa onirraa isin jaaladhaa har'a sagaleen tiyya laaftuudha haga danda'u ammoo yaada kiyya dubbadhee galatoomaa na dhaga'uu keessaniif moortuu fi muurtuu na dhaqqabsiisaa haganaa qilleensa irratti salaamtaa isiniin jedha isin jaaladhaa kabajaa isinii qabaa nagayaannaa jiraadhaa warri bultii nagayaannaa bulaa warri ooltii nagayaannaa oolaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu